Wow maasha Allah ifxaarri kun urgaan isaa adduma iccitiin isaa maal haa ta'u laa? Eeyyeen, iccitiin isaa dhadhaa qulqulluu fi filatamaa madda uumamaarraa kan waraabame dhadhaa sigimoon waan dabaalameef urgaa, mi'aa fi dhandhama nyaataa miidhagsuu qofa osoo hin taane fayyummaafillee filatamaa kan ta'edha. Maal kana qofa! Damma qulqulluu uumamni badhaase, soorata qaamaa bira darbee sora qalbii kan ta'e halluu barbaaddaniin argachuu ni dandeessu. Eessatti argama kan jettaniif ammoo. Magaalaa Jimmaa Giddugala Gabaa Bishiishee fi Magaalaa Finfinnee Kaarraa Qoree fuuldura Aanaa 2ffaatti gatii madaalawaan argachuu ni dandeessu. Odeeffannoo dabalataaf Duwwaa 9 17 40 14 55 yookaa Duwwaa 9 11 71 79 79 Mana Gurgurtaa Dhadhaa fi Dammaa Sigimoo. Ramadaan Mubaarak!